Daawwattoota Yooyyaa Miidiyaa jaalatamoo fi kabajamoo, baga nagayaan dhuftanii. Shamsiyaa Hops Saint Paulittu argamna. Waajjira muummicha Shamsiyaa Hope kan Minisootaa jiru magaalaa Saint Paulittu argama. Achittu argamna. Shamsiyaa Hops argaa jirtu. Bakki kanattu argamna. Bakki kun bakka nyaata bilisaatii fi walabaa kaffaltii tokko malee namni ijoollee qabu dhufee argatu. As bakki nyaataa kanatti nyaanni akkanatti qophaa'aa jira. Guyyaa har'a jechuun sochii keelloo, sochii wayaa keelloo uffatanii hidhamtoota siyaasaa Oromootii fi sagalee tahuu bifa kanaan bakka hojii kanattu namu boora yookaan ammoo keelloo uffatee hidhamtoota siyaasaa Jawaar Mohammadii fi Baqqalaa Garbaa, Hamza Boorana, Shamsaddiin Xahaatii fi hidhamtoota siyaasaa hundaafiyyuu sagalee tahuu fi carraaqaa jiranii. Bakka Shamsiyaa Hooppii kanatti warri argamanii akkanattu nyaata qopheessaa hidhamtoota Oromootii fi sagalee ta'uuf carraaqaa jiranii. Warri nyaata barbaadanii Shamsiyaa Hooppii University Avenue fi Dale irratti argama, bakka Awaash Supermarket duri achittu argama. Amma nama 1000tti nu daawwachaa jira. Warri jechuun Shamsiyaa Hoop takka takkaan nama gari yaada keessa fudhannee yaada gaafannaa. Har'i jechuun mana murtii yakkaa ka Itoophiyaa ka Lidatatti argamu dhimmi Jawaar Mohammad, Baqqalaa Garbaa, Hamza Booranaa falaalaa ture. Deeggartoota Jawaar Mohammadii, deeggartoota hidhamtoota siyaasaa Oromoo kawayaa boora keewwatanii Jawaar Mohammadii faatii badii tokkollee hin qabanii, Oromoo waan ta'eef hidhamanii gada dhiifamanii jedhanii mormii dhageessisanii, mootummaan Itoophiyaa nama 80-tii ol, akka gariin nama 100-tii olii qabee hidhee, warra Oromoo deeggartoota Jawaar Mohammadii ka reestooraantii Kakuu Maammee turanillee deemee achi guuree poolisiin hidhee, as warri Shamsiyaa Hoop yookaan ammoo warri nyaata gargaarsaa dhiyeessu kunini reestooraantii Kakuu Maammeetii fi hidhamtoota siyaasaa Oromootii fi qabsaa'ota Oromootii fi deeggarsa ibsuu fi namni hundinuu akkanatti boora uffatee, keelloo uffatee asittuu argama. Namni 1500-ttuu sagantaa kan daawwachaa jira. Kana durattuu argitan kunini hoggantu bakka kana Makfira Haji Ahmed Nuureti. Ittaanee ka jiru Ramadaan. Ramadaan jechuun abbootii qabeenyaa bakka kana duraanii jechuun Awaash, ammaan tana jechuun warra Oromiyaa 11 miidiyaa jedhamuuti. Jamaal nama biraati. Isaan hundinuu dubbachuu deemanii, warri asitti hojjechuu deeman kun akka kanaaf sochiin boorii kun, oh, namni birallee ka boora uffatee dhufee jira. Maaliif guyyaa kana bifa kanaan dabarsuu barbaadanii ka jenne gaafannu tayaa. Kun nyaata bilisaanii qophaa'u Saint Paulii fi Minnesota. Minnesota yoo jiraattan, Saint Paul, Minneapolis, nyaata bilisaa koottaa fudhadha. Burtukaanii, muuza, wantoota adda addaatu jira. Manni kun nyaata qofa, nyaanni guutee jira. Wayaan boorii akkasitti uffatanii yaada isaanii nuu kennuu deemanii. Guyyaan kun guyyaa hidhamtoota siyaasaa Oromootii fi sagalee taanu yellow Ati dubarri jira. movement hashtagin miidiyaa hawaasummaa irratti deemaa jira. Nyaati akkasittuu qophaawaa jira. Mee guyyaa kana ilaalchisee warra waan kan hojjechaa jiranii gaggarii yaada gaafannaa. Warra waan kan hojjechaa jiru maaliifi wayaa booraa uffatanii ka jedhuu fi waan isaanitti dhagahame, dhaamsa Oromoo isaan qabanii fi dhaamsa uummata bal'aa isaan qabanii fi akkasumas miira isaanitti dhagahame ilaalchisee yaada takkaa lama gaafanna. Kunin bakka nyaanni itti qophaa'aa jiru. Amiigoon keenyallee kan nyaata nu qopheessaa jiru kana. Isallee gara booda wanni gaafannu jiraachuu ni mala. Saint Paulii warri jirtanii nyaanni akkanatti qophaa'ee isin eegaa jira. Minneapolis, Saint Paul, naannoo kan warri jirtan Minnesota keessa Kun chickenidha, kun French friesidha. Gyro, tortilla, French fries, papas fritita. Wanti hundinuyyuu nyaatii asittuu qophaa'ee jira. Shamsiyaa Hobbs, koota nyaata fudhadha. Bilisaanii warri jechuun Oromoo fi sagalee taanaa jedhanii boora uffatan kanallee koota asumaan laala. Magaalaa Saint Paulitti argamna. University Avenue fi Dale irratti argamna. Mee amma jechuun yaada nama haga gaafannuuti warra armi jiran kan waan isaanii yaadaa jiranii, waan isaanii waan kana godhaniif yaada irra fuunee dubbannaa. Magfira Haji Adam Nuure, Haji Ahmed Nuure, yeroo hundaayyuu wallaalama, akkasuma nam sirreeffadha jira. Haji Ahmed Nuure hoggantuu bakkee kanaati. Sochiin asitti godhaa jirru kawayaa boora uffachuu kunini maaliif asi godhuuni barbaachise waan jedhuuni yaada ummata Oromootiif ta'u, hidhamtoota siyaasaa Oromootiif fi deeggarsi qabnu dabarsina. Nama 2400 nu daawwachaa jira, nama hedduu kan nu daawwachaa jira. Maagimee qabadhi, dhaamsa nu dabarsi. Galatoomii. So wanti kana godhuu barbaachiseef yeroo movementii kana join godhuu fi duraan illee goonee jira, yeroo lammataaf akka goone sunillee sodaalii akka ijoollee keenya har'allee mootummaa diktaatoraa Itoophiyaa sanii hidhamanii yellow uffatan jedhamanii hidhatti guuraman isaanii wajjin solidarity agarsiisu, akkasumas warra siyaasaa nagoroota keenya warra hidhamee jiru solidarity kan agarsiisu. So basically wanni godhaa jirru freedom nyaata hunda qabnu fayyadamnee sagalee keenya karaa fayyadamee agarsiisuu dandeenyu. Sani wanni godhaa jirru bu'aan uummanni keenya bal'aan biyyatti hin dandeenye jechuudha. 50% hin dandeessu biyyatti huccuu uffatanii, huccuu samaa uffatan jedhamanii har'a ganama akka hundi dhageenyee jirutti bara mana hidhaa nama 90 tokko hidhamanii jiran Finfinneetti. So leetii hanga mootummaa fi duudha akka ta'e nama namaatiif freedom of speech takka immoo freedom karaa nagayaatiin illee dallalfatee aartii agarsiisuu haala itti dandeenyetti gahee jira jechuudha biyyatti. Maaliif huccuu uffatanii dhagaa darbaa jiranii akka namatti maal protest illee godhaa jiru uffatanii jechuudha. Uffatanii akka ta'e hanga ijoollee kan karaa mana ta'ee jira mootummaan Abiy. Kanaaf isaanii wajjin dhaabbachuu fi addunyaa irrattis waan kana beeksisuu haala dandeenyeen sagalee ta'uu gochuudhaaf uummata kana Waraabaa jirra dhiiroo. join goone. So kanuma yaadni isaa jechuudha. Ammallee bona durallee itti fufnaa hanga leaderoonni keenya free ta'anii achi bahanitti, haadholii tasanii akka deemitti haala adda addaa fi sagalee ta'uu fi try goona warra biyya kana uummata keenyaaf warra hidhaa jiru san gahee dhalaa gadi lakkisanii haala adda addaatiin itti fufnaa jechuudha. Ayyee. Magfira, hedduu si galateeffadha. Daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo, namni hedduun sagalee sagalee jechaa jirtanii. Bakka hojii waan ta'eef namni hedduutu wal bira haasawa. Sunilleen hin jira. Guyyaa har'aa kan akkasittu sochii booraa jedhu kana yaadannee akkasittu oollee waan nu daawwattaniif hedduu isin galateeffannaa. Isinillee bakka jirtanitti miidiyaa hawaasummaa gubbaatti sochii booraa kanattu dabalama isiniin jechuu barbaadna. Sochii halluu keelloo kanattu dabalama isiniin jenna. Galatooma, yooyyaa miidiyaa irraa asumaan nagaatti isiniin jechuu feena.